Saahiba kiyya wallee karaa baay'inee wallee karaan karaa sun itti jingor mee karaa kamii beektaa? Hin beeku, hin beeku. Tanaan dura karaa deemte? Hin deemu, hin deemu. Awwa saahiba keenya gorreetti illee gaafannu qaba. Ay, bira isaan kaa dhagahan. Kana gaafannu mee? Awwa saahiba lukta gadi bamaa jechuun karaan karaa sun itti jingor karaa kamii? Sahibi karaa suudii deemuu fedha. Karaa suudii garuu barbaachuu dabala kan barbaadu. Kiyyaa karaa suudii nu gaafate moo saree karaa birtuu nu gaafate. Awwanin biraa kiyyaan nama waan hin akka Odoo karaa suudii deemee bara suudii gursuu ta'e. Sanuu kun na yaa. Qoy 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 as deebisee siin gaafadha. Gana bituu sadii taphaastaan himaafi. Saayyoo kita ka homme hoo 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 karaa isa wal irra dhugaa siin hoo. Dabaan saahiba ayyee dhufe. Saahiba kiyya mee addummaan qoran biyya akkanaa kana gaafachuudhaaf yeroo ittiin qabu. Ayyee maaf ni haamta? Saahiba kiyya qoy ati karaa guutuun baantamu suudii baanta. Karaa suudii siin baay'inaa obboleessa kiyya. Suudii moo? Suudii Suudii Arabiyaa. Yoo qoy ati deemuu qofa ammaan itti dhaabatanii Ammaa deemu. Dhaamanne hojiitiin dhufe. Kanaafuu dhaabbachuu egaa saahiba kiyya namni armaan takka eegee. Saahiba kiyya namni guyyaa boo biyyaa boo deema jee nama ni amma isaatiin nama deeta. Duuf deemtaa saahiba kiyya Duub maali? Duub maali? Duub maali? The next day. Ijoolleen tun maallaqa bira hafuun kee. Wayi silkii tanaa dogolatanii. Wayi kanaaf isaanii harka tokko miila tokko irraa mura. Gabbaa jimmee ijoollee lamaan kanneen uffisanii. Biyyaan baa jirtan ilmaana yaaya boonko biyyarraa isin baasee jireenyi ta'e rakkoo keessumarraan isin fagaa'e sagantaa. Biyyaan baa jirtan ijoollee yaaya boonko biyyarraa isin baasee jireenyi ta'e rakkoo keessumarraan isin fagaa'e sagantaa. Maal jechuun? Biyya namaatiin nama dhufanii beekan. Biyyi maallaqa irra yaa dhuftan suna. Naadhaa abbaa kana bira biyyaa jedhu. Waan shan quxaa. Jireenyi itti hammaatu fattaan nu bittinneesse osoo lubbuudhaan jirru sadarkaaf nu deebiise. Itti hammaatu fattaan nu bittinneesse osoo lubbuudhaan jirru sadarkaaf nu deebiise. Gammachuurra gabboo jiraannu wal harkina nagaayumaa fi fayyaadha buleeyyan walii hawwina. Amma nagee waan jiraaf nu jedhu jiraniiti. Maaliif jiddan jiruu nagee qabdanii? Yoo nagee waan qabu. Iduma jireenya waan jettu. Maallaqa irraa guddaa maallaqa irraa guddaa amma. Uummata harka irraa muru jiru haan meeraa irraa muru jiru hundi jiru ijaara irra jiru. Araayyoo baaratii kiyya. Maal taate aayyoo baaratii kiyya? Hojjeesu jiranii. Wayyaa ammaa waan feete yoo si fiin erga. Tuu jirree ta'ee baaratiin kiyya. Aayyoo si fiin erga si fiin erga. Fiin erga baaratiin kiyya. Waan feete yoo si fiin erga. Meeshatiin si erga. Eetiin taayyoo. Sagaleetiin erga aayyoo si fiin erga. Isin baasee jireenyi ta'e rakkoo Yoo isaan gaafatan tokko nan dogolattu. Nama Nama rifachiisaa inni tokko. Beelaa jedhamu jira namni jira. Maallaqa irraa buusa. Gaafadhu abbaaji gaafadhu jika alaa gaafadhu nama rifachiisaa. Abbaa isin gaati maallaqa irraa buusa. Yoo guddaa maallaqa. Waan alaa biyya Gurbaa. Ijoollee warqee. Maal dalgaa kun maal inni dhuguu baanaan isin hundinuu mataa keessanii irraa guutu. Beekadhaa. Haati jechaa amma Idris ijoolleen asirraa yaatanii karaa biyya arabaa deemee dalagannee jaarraa itti yaaddan yoo hin jiru inni kanaa kun tokko hin danda'amu. Namni yeroo ammaa kana teekinooloojiin babal'atee biyya teenya irratti dalagattuu ni argata. Baradhu dhaloota kaayyoo qabu kan karoora qabu ta'e Oromoon amma barattee biyya keenya hojjettee of taatee jiraachuu yaaltu malee zaa biyya ambaa deemanii ittiin tujjaaran hin jiru isaan kun. Zaa biyya ammaa deemtee ittiin tujjaartu zaa biyyarraa deemtee lubbuu dandeetinu itti galuun yaaddooti. Kana na fakkaata jechuun yaada uummanni keenya kan Oromoo bakka jirtanitti ilmaan keessan jajjabeessaa barnoota irratti horkaa akka baratanii of ta'anii biyya tana jijjiiranii isiniin gaa maallaqni biyya alaa dhaqanii bitan akka illee hin jiru.